ما تجرى روزاتي يعني ولا لي اسمه akkasi kuno faayidaan akkana isaanis baankii yeska kuno kanuma yo atelle arilde walumange finanga an malali de bina daltati an matay multa fakkaate wallahi boysi wanta gaarii leemti isiitun akkuma beektan isi jechuudha roozaan warra kanaa jecha carraa argatte Ameerikaalee irraa haftee akka tasaa rabbiin agartee itti fideetiin deemaa jirti jechuudha karaa itti rabbiin itti fidee mana ijaarratte jechuudha akkuma isiniin jedhe san dirqimaan agartee bultii malee ilmi namaa eega dhala dhiira rabbiin uumee walumaan tola jechaa fi sun marti agartee waan taatirraa hin beeknu as beeyma jennaan inshallah asmana bene rozati yamen offihinan tinjabati kasitti beekani hordoftoonni agartee rozaatu jechuudha walla hundi keessanuu galata guddaa qabdan jechuudha walla akkuma dura isiniin jedhe isaan kun ammas agartee yeroo namatti waraabaa jiru kun agartee inni dhukkubaa ture haalaan dhukkubaayyuu akkasumatti beekanii sossobeetumaan agartee isiin tunis jettiin tunis akkuma beektan waa hunda isaaniif jecha dhiifte. Jireenya irraa kana keessatti wanni hundinuu hammaatteeti jirti jechuudha. Siigalee jira. Yoo gartee namni ni jirtan komantii jalatti illee jaarsaa fi obboleessaatiitu dhiiroo akka malee godhe horreettan. Kunillee qoratamuu qaba. Jaarsi ammaan tanaallee diina dhugaa diina sibbituu danda'a. Siigalee jira. Maaliif yoo itti ifeeddee jaarsa kee kool dhaba qabdu nama nuti jaarsa kee anamma namicha gartee ankoo fakkaatu abbaa ilmoodhaa kana riippoorti godheetiin jira. Yoo qeensinaa fi ilmooti jarraa cabe jeetii riippoorti godhee jiran koortiidhaa fi poolisii hundatti siigalee jiran. Maaliif isa qofaa miti fira isaa hunda riippoorti godheetiin jira. Maaliif yoo itti qeensi kun tokko sirraa cabe isaan gaafatan namni si wallolaa tokko hin jiru jechuudha. Akkasuma warra naa wallola qabullee. Warra anaan tuqaa walii qabnu hunda maqaan isaanii guutuudhaatti riippoorti ta'ee jira. Kanaafuu nama tokko osoo ati waan taane nama san mootummaallee deemtee gaafattee jechuudha. Nama ati wallola qabduunii fi yoo jaarsa kee kool dhiibteen ta'ee fi nama ati wallola qabduun san. Kanaafuu nama akka gabbaatetti miciyyoo kaneetti. Poolisa maaliif hin himne abbaan asii usee siree fi maarreedha jee taa'ee maaliif akkas ta'a? Poolisatti meel mooti je kana je poolisitti riippoorti godhee poolistii nama lakkatu. Hay kaatee viidiyoo san yoo laalan namaatiitu wal fixa haa wal fixanii haa lubbuu namaarra namni wal fixuura wannaa viidiyoo si ergan gabbaase saada yoo harka keessaan qabaatiin saadaatillee yaman irraa galte siin beeka osoo ati yaman jirtuutiin si beeka warra yaman mataa hulattiin isin beekaa jechuudha. Siigalee jira waggaa ja'a guutuudhaan isin daawwachaa jira osoo ummu kaanusii fi umnu afnaan achi jiranii. Waan kana taate obboleetitti viidiyoo si ergame akka footoo gabbaasi rabbi roozaa mul'isu nama gartee isii harkaa qabu nama gizee duraa roozaan badde isin hin jaansanillee hordofaati gaafadha. Siigalee roozaa asbay roozaa eessaa asbaati mootummaadhaan barbaada jiraate duutu isiidha. Jiraatu mul'attee as bahu nama namni harkaa qabu nama namni cinquudha jiruun roozaa as bahi bakka jirtu yaa boo warri keessa rakkate roozaan gamta akka isin akkoo isii jaalattu niin beeka. Namni kun fayyaa qabaateetii miti kadhokatu akkamiin yaaddan gizee as bahi roozaa as bahi dhiisaati poolisatti amalakkata poolisa riippoorti godha haati roozaatiif warri roozaallee wanni afaan qabatanii teessaniif hin jirtu miidiyaa gurguddaadhatti himaa dhiifamallee narraa ta'anii. Garaan nu gubata gizee waan takka kanaafuu saada viidiyoo sirra ergan viidiyoo san ergee namaa wal fixa moo nama isii harkaa qabu san beeytaati. Kanaafuu saada gabbaasi viidiyoo roozaadhaa kasii erganillee haa warrillee laalee haa barbaaddatu siigalee namaa wal fixa namaa maarree hayi kanaafuu akkasiin siin jabbaleetiiti yaan dhugaa jirtuun isinii ma arsii lafaa ka'ii roozaa barbaaddadhu namni arsii ifin jettullee usteetu